Tokolama, hello. Tokolama sadi. Yani tokolama. Hello. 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 Yani tokolama. Lama sadi. Lama sadi. Hello. Lama sadi. Hello. Baga nagaan dhuftanii baay'attanii asitti baga argamtanii jedha. Har'a ija namaa guuttaniitu. Si'a tokko gaddaan dubbadhaa. Namoonni Maccaaftuu lamaaf yeroo bal'aadhaaf tajaajila guddaa kennaa turan. Warra akka Koroneel Addunyaa Tarrafa. Pireezidaantii Maccaaftuu lama gatii waabiidhaan nu hiikamanii achuma taa'atii harka keessatti. Galatoomaa. Kanatti aansinee akkuma kanaan dura eebbaan jalqabna. Jaarsoliin keenya nu eebbisuu kan dura obbo Faayisaan. Akka seera Oromootti waan dhaggeeffattu si'a tokko. Akka seera Oromootti yaa jaarsi eebba kennu jalaa fuudhaati dubbadhaa. Maal afaan keenya hin beeknu Rabbi diina keenya balleessu hawwa jedhan haa balleessu jenna. Kanuma akkuma isaanii wajjiniin. Hayyee hayyee waaqa uumamaa waaqa bokkuu gurraachaa waaqa ciicoo gurraatti waaqa haroo burqaa wanaabuu waaqa caffeetumaa waaqa odaa nabe waaqa shanan gadaa Oromoo waaqa burqaa Finfinne waaqa dhakaa araara burqaa Finfinne Oromoon burqaa Finfinne jechuun angafa Oromoo angafa uumaa angafa Oromoodhaan majammara kan ittiin jammarre korma adiidhaan sirii masaratiidhaan bushuu gadaa kan itti gabbaru xiqimtiitti sanii achittis immoo sanii as dhufaa dabraadhaan an ittiin gabbaramu uumaa majammaraa waaqni Finfinne uumaa Finfinne angafa Oromoo uumaa angafa burqaa Oromooti. Ammas burqaa Oromooti dhakaa araara burqaa Oromoo burqaa Finfinne. Waaqa 90 garbaa waaqa 9 booranaa waaqni 3 fincaan tuulamaa waaqni 7 bareentummaa waaqni 6 hora galaan waaqa 5 kuraa jiddaa waaqa arruu maaruu waaqni 4 gumbichu
waaqni sadeen adaa, waaqni jaan bachoo, waaqni sadeen soddo. Nagaan bullee nagaan nu haa oolchu. Nagaan oollu nagaan nu haa bulchu. Irraa gora nu haa oolchu. Dogoggora nu haa oolchu. Maqoo sakkaba nu haa oolchu. Uumaan waaqaa haa jedhu. Maseenni haa dhalu. Kan deeme nagaan haa galu. Kan du'e nafsee isaanii nu haa maaru. Kan jiru immoo nu haa dheeressu, ilmee isaanii nu haa dheeressu rabbi. Akkana ni jedhe waaqni lafti haa jedhu. Uumaan waaqaa haa jedhu. Abaaru han barbadeessu eebbisu han badhaasu mee jaarsa kanaan buli jedhu jaarsa kanaan buli jedhu mee ammallee adda argadhu jedhu adda nu argadhu jedhu arrabni kee uummata Oromooti qoricha diina ammoo summii ta'eera mee ammallee buli jedhu ammallee jabaadhu jedhu waanni hamtuu hamaa maata sirra haa qabu jedhu dargaggoota Oromoo hundumaa wajjin nagaan jiraadhu jedhu daddarbiin nu dhaaliin an keenya namatti hin dabarsin keenya immoo waaqni nu dhoowwatiin qabeenya keenyaan nu haa bulchu han hidhame nu haa hiiku nu hikeeraa fiixaan nu haa baasu han dhibame nu haa maaru yaa ummata Oromoo barreen gaddaa maaliin baane garaan keenya madaadha ijji keenya mimmaani alli keenya gaaran beeknatti dhaqee dhume bosonni keenya gubate asitti qoonqoon nu fixee dhibeen nu fixee yaa Waaqayyo barri baranaa maali bara dhugaa nuu ta'i bara nagaa nuu ta'i bara hidhamaan hiikamu nuu ta'i bara dhibamaan fayyu nuu ta'i yaa Waaqni waliin nu ga'i yaa Waaqni inni deeme nagaan nuu galchi han dhibame nuu maari han hidhame nuu hiiki han jiru afaan waliin nuu tokkeessi garaa keenya tokkeessi han nu salphisi nuu salphisi. Ijoollee koo obbolaa koo warri wajjin as jirtan kun na of kachaa wanti nama isinitti dhaamoo jiraate waan na xinnoodha waan na biyyaa ugaan lafaa kaase dubbii nam lamaatan lafaa kaasa tokko Iluu Baabooraan jedhani abbaa horaa biyya maqaa isaatiin waammate tokko Iluu Baaboor jedhu tokko immoo Gindabaratti fira Iyyaasuuti anaafillee firuma kiyyaa giraarmaa dhugaasaa baqsuu jedhu qe'ee isaatii lafa isaatii jedhee akkatti du'e kana duran isinitti ibsa. Iluu Baaboor namni jedhan abbaa biyyaatii ture abbaan biyyaa suni hiyyoomnaani namni inni goobe inni qaniin kenneef inni addunyaan dingatatti seente lafa qe'ee keessirraa fudhadha jedhe jaarsatti geeffannaani jaarsi biyyaa inni biyya sanii hundumtuu isa qabu kana faana deema isa giseen kenneef isa qaniin kenneef kana faana deema addunyaa mana isaa seenteetti akka soban farannedha dhugaan jira akka immoo isaan kennine inni hiyyeessaa kun abbaa biyyaati addunyaa mana isaa seente korma nama lafa kanarratti hora kanarratti nama korma qalee abbaa biyyaa sangoonaa korma qopheeffadhaa jedhaniitti silaa inni sun qotiyyoo dhiisi direeyyuu qabu qopheeffadhaa jedhanii itti himnaani ishii jedhee na qopheessane qaalii seene kanaanuu irraan fudhadhaneetti sun qotiyyoo isaa oofee dhufe qotiyyoo isaa qaluudha inni sun immoo sootala isaa hidhatee dhufe sootala isaa hidhatee dhufeeti qopheeffattee korma kennaan jedhe eessaree jennaan biyya kootii qe'ee kootii maqaa kootii kormi anumaadhaan sootala isaa luqqifatee of qale. Bakka gosa keessanii obbolaa keessanitti makamtan of beektanii biddeenni iddoo galeedhaan nama dhageessi bakka dhuftan obboloota koo isin simneen isin taqabbala macaaftuu nama ulfinaan isin taqabbala malaqqababaatii miseensummaa keessan fudhadha macaaftuu lama abbaa Oromoo haala Oromooti malee
warra akka iddirii godhanii nu lakkaa'u namni nun beeku. Waan fakkaatu laala, waan ijoolleen keenya fakkaatu, waan durbi keenya fakkaatu laala. Nu gucumee miti, kadhattuu miti. Dideetu. Ganaa Oromoo olitti qabna. Wanti amma yoonaa nu godha iyyuu Booranaa hoggaa horiin Booranaa dhumu, Baalee hoggaa horiin Baalee dhumu, Harargeedha hoggaa horiin Harargee dhumu. Otuu akka keenya akka duriitti miseensi keenya dameen keenya ala jiraate wal gargaaraa jennee tinneet wal gargaarsifna. Isaan akka harka namaatiin harka isaaniitiin fira keenya gargaaruu barbaadu nuti hin barbaannu. Birrii tokkollee yoo ta'e Oromoon harka ofiitiin akka walitti kennu barbaanna malee harka namaatiin horii keenya namaan kennu jenneet akkanumatti dhiibnee waaqatti boonyaa fi waan Oromoo horii isaa tan jalaa fixee qe'eessaa gubee bonni hongeen ajjeese sun Waaqayyo beeti. Koottaa macaaftuu lama harka
Thank you.